Hayyee ustaaz itti fufaa. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. Eegaltiin maqaa Rabbiitiini. وعن علي بن أبي طالب، علي بن أبي طالب ربي سره رضي الله عنه، ربي سرها جالته، قال علي نجي: كنت رجلا، أني قربادان تهي علي، كنت رجلا، قربادان تهي، مذاء جتشون خميامي هدمات، خميامي هدمات جتشون bishaan hedduu mi'aamee jechuun bishaan qallaa tokko jen, bishaan qallaa tokko. وهو ماء أبيض أدي لزج رقيق قل يخرج عند الملاعبة، yeroo dhalaa wajjin haasawan taphatan kanama dhiiraati dhufuun jan, oo تذكر الجماع takkaa'u walirra fuu yoo yaadatan oo iraadatii yeroo kana bishaan nama dhufuun mi'a mi'a jeniin, furdaa kan tahin, furdaa adii akka maniyyiidhaa kan tahin kana kana ka heddummaa jaalijin kun gaa. فأمرت المقداد، مقدادين أججج، مقدادين أججي، أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم، نبي قافتت مقداد أججج. فسأله مقداد، نبي قافته، مقداد النبي قافته، فقال نبي نجي: فيه الوضوء، بسببه الوضوء، سبب إسات وضوء ما تدركمتها ملي qaama dhiqannaan dirqaman taatu maniyyii miti waan ta'eef jecha nabiin عليه الصلاة والسلام. متفق عليه، irra walii gadaadha. واللفظ للبخاري، lafziin ta Bukhariiti. Riwaayaa biroo keessatti ammoo anumaatu nabi gaafate jaa. Inni gaafatuun ifii sodaateetuma namatti ergee gaafatuu sani jechuudha. Ifii sodaatee namatti ergee gaafatuuf. Maaliif if hin gaafatin Aliyyi jennaan, Aliyyiin gaa soddaa nabii keenyaati عليه الصلاة والسلام, namuu ni beeka. Waan ta'eef jecha waan akkanaa xiqqoo gaafatu saalfateetuma namatti ergee gaafate. Isa keessatti wudu'umaatu dirqama taha. Wanni kun bishaan tokko adii qallaa jenne. Furdaa akka kaanii kan ta'in yeroo waliin taphatan kan namarraa bahu takkaa'u yeroo waan biroo yaadatan jechu ta'e. Takkaa gizee ba'aa fuudhanis ni bahaa jennu uummanni gariin. Hayyee, isa kana. واللفظ للبخاري، lafziin asiitun ka Bukhaariiti. Kana keessatti dirqamoonni ta'u wudu'uma jechuudha. والحديث دليل على أن المزي ينقض الوضوء، مزي وضوء ni diiga. ولأجله ذكره المصنف في هذا الباب، kanaaf jecha musannifeen baaba kana keessatti dubbate. ودليل على أنه لا يوجب غسلا وهو إجماع، inni dhiqiinsa namarratti wajjabsiisu. توضأ واغسل ذكرك، waddaadhu zakaruma kee dhiqi jee nabi عليه الصلاة والسلام. Kama salee isaa dhiqe jechuudha. لا تنقضي تقديم الوضوء لأن الواو لا تقتضي الترتيب، ولأن لفظ رواية مسلم تبين المراد، وأما إطلاق لفظ ذكرك فهو طائر في غسل الذكر كله. Huccuu fi qaama isaatillee waan inni tuqe bishaaniin ni dhiqa jechuudha. Ni dhiqaa irra buusee waan san hin ta'in qaama dhiqatu irratti dirqaman gootu jennaan. Ayyee, وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة ربي سرها جالته، أن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan الله، قبل ni dhungate، بعض نسائه، garii dubartoota isaati dhungate، ثم خرج، eegantanaa ni bahe، إلى الصلاة، gara salaataatti bahe، ولم يتوضأ، nabiin illee hin wadda'anne. أخرجه أحمد، حديث إمام محمد تباسه، وضعفه البخاري، حديث بخاري نمو ضعيف جين، حديثني ضعيف جين بخاري. نبين كان مودة به حديث يوخنا إمام البخاري ضعيف جين. هايه، نبين دنگته. Hadiisni sahiiniin sabatee jira. Nabiin garii dubar Hadiisni sahiihni sabatee jira. Hadiisni kunummaanu. Hadiisni kunummaanu sadarkaa sahiihaatitti ol siqaa, hadiisni bareedaadha. Hayyee, kanaafuu haadha mana ifii dhungatu wudu'an diidu, harkaan tokkollee wudu'an diidu, yoo bishaan sirraa bahe malee jennaan harkumaan tuquudhaaf takkaa'uu dhungatuudhaaf wuduun diigamu hin jiru. Nama biroo silaa dhungatuun haraami. Harkaan tuquunis haraami. Ajnabiyyaa biroo yoo taate haadha mana ifii baanaga. إذا عرفت هذا فالحديث دليل على أن لمس المرأة وتقبيلها لا ينقض الوضوء. لا takka dubartii takka tokkoon takkaa'uu dhungatu wudu'an diidu. وهذا هو الأصل، kun أصلي كما والحديث مقرر للأصل وعليه الأدوية جميعا. ومن الصحابة علي رضي الله عنه. حديث نما هدو الرجل bareedaadha. Hadiisni hukumiin isaa kanuma jechuudha. Manguddoon teenya gaafa duraa bishaan yoo eega takka waddaatte booda waan akka haadha manaatiin jettillee harkisii akkan tuyne, huccuun isiitillee akkan tuyne ofirraa eeganiit huccuun qabiin akkanni jedhanii akkasitti irraa fudhatan. Sun likkii miti jechuudha. Hayyee, wudu'an diiduu jennaan amma. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة ربي سرها جالته، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allaha ni jee, ergamaan Allaha ni jee. Hayyee, maal jee? إذا وجد أحدكم، tokkoon keessan hoggaa arge, hoggaa arge، في بطنه، garaa isaa keessatti hoggaa arge, tokkoon keessan, tokkoon keessan hoggaa arge garaa isaa keessatti، فأشكل عليه، isarratti wal fakkaate, isa shakkisiise، أخرج منه شيء، waa irraa bahe moo hin baane، أم لا، irraa bahe moo hin baane، فلا يخرجن، bahin، من المسجد، من الصلاة، صلاة irraa bahin، حتى يسمع صوتا، hamma sagalee dhaga'utti، أو يجد ريحا، takkaa foolee hanga argutti salaata san irraa hin bahinii. Amma إذا وجد أحدكم، tokkoon keessan hoggaa arge، في بطنه، garaa isaa keessa، شيئا، waan takka، فأشكل عليه، isarra wal fakkaate، أخرج منه شيء، waa irraa bahe moo، أم لا، irraa hin baane, irra wal fakkaate, dhuufe moo hin dhuufne, irra wal fakkaate, hafuurri irraa bahe moo hin baane, irra wal fakkaate, garaa keessa akka waa sosso'anii akka bahee godhe, sheeyxaanninis gaanii afuufa jen namarra wal fakkeessuuf. فلا يخرجن من المسجد، masjida irraa hin bahin jechuun salaata irraa hin bahin jechuu، حتى يسمع صوتا، sagalee hanga dhagootti, dhuufunta sagalee qabdu yoo taate، أو يجد ريحا، takkaa'u foolee hanga argutti, ta foolee qabdu yoo taate, ta sagalee hin qabne. Hayyee, namtichi kun yoo duudaa tahee afaaniin kan beeyne ta'e hoo, afaaniin illee duudaa ta'e, ka gurraan hin dhageenye, ka funyaan isaatillee waan fuunfanne yoo ta'e hoo jennaan، حتى يعلم، hanga beekutti, hanga beekutti, haqiiqaadhaan wanni kun narraa baate hanga beekutti, gaafa haqiiqaan narraa baatee beekee salaata irraa baheeti waddaatee salaata lafaa eegalaa jechuudha. Hayyee، أخرجه مسلم، حديث kana إمام مسلم odeesse. والحديث الجليل أصل من أصول الإسلام وقاعدة جليلة من قواعد الفقه، قاعدة قد دينكم. وهو حديث دل على أن الأشياء يحكم ببقائها على أصولها، وأن هندي هندي ستر التفتيش التديس. وعن طلق بن علي، طلق بن علي ترى رضي الله عنه قال، قال ni je طلق بن علي kun maal jame? أيه، قال الرجل يمس ذكره، gurbarraa meenuu himaa je, ka zakara isaa tokko, ka qaama saala isaa tokko akkam tahaa jennaan، قال رجل مسست ذكري jedhinuma, gurbaan tokko zakara kiyyaan tokko akkamii jaa. Riwaayaa hadiisa biroo keessatti gaa في الصلاة، salaata keessatti، أعليه وضوء، وضوء الرجل موكم jennaan، فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin ni jee, laa lakkii boo wuduu'inni irra hin jiru, innamaa huwa bid'atun minka, isiin humna sirraa taate, wanni sanii jecha wadda'attuuf hin jirtu. Ka zakara kee tuquudhaaf. Akhrajahu al-khamsa, jara shananii odeesse. Wasahahahu ibnu Hibbaan, ibnu Hibbaan sahiha jeen. Qaala ibnu al-Madiini, huwa ahsanu min hadiisi Busra, hadiisa Busraa ka ganaa dhufurra kanaatu irra sahiha jee ibnu Madiinilleen. Qaala Sheekhu al-Albaanii, huwa ahsanu shay'in fi haadha al-baab, Imaamu al-Albaanilleen irra bareedaa wahii baaba kanaan keessatti hadiisa kanaa jee. Wasanaduu sahiihun, saninni isaa sahiha. Waqad sahaa al-qawla an jamaacatin min as-sahaaba, minhum ibnu Mas'uud wa Ammar wa Yaasir. ولذلك خير الإمام أحمد بن الأخذ، أحمد بين الأخذ به وبالذي قبله. أيه حديث كان خنما فودتني، حديثني بريدا جنان، حديثني حديث بريدا. Inni qaamuma isaatii saniif jecha wanni waddaatuuf hin jiru, wuduu diigan jennuuni, matuma harkaan tokkootiini hadiisni kun. Hayyee, hadiisa Busraa kana laallagama. Waan Busrata bintu Safwaan, Busraa bin intala Safwaanirra, anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Allah akkana jedhan: man massa zakarahu, namni zakara isaa tuqe, qaama saala isaa namni tuqe, falyatawadda, haa waddatuu je. Akhrajahu al-khamsa, kanaas jara shananiitu odeesse. Wasahahu Tirmiziy, Tirmizilleen sahiha godhe. وابن حبان، ابن حبان اللين. وقال البخاري، بخارين نماني جي، هو أصح شيء في هذا الباب، حكمي خنان كيستي إر صحيح وهيتي حديث نخوني جا حديث نخون. واستدل من سمعت من الصحابة والتابعين وأحمد والشافعي على نقد مس الذكر للوضوء. ومن قرين أما ذكر تكون إمام الشافعي فان تابع ورا أحمد فان علي فان مس ذكرتون قام بوضوء ديديجا. والمراد مسه من غير حائل، قد عملتك، لأنه أخرج ابن حبان في سيء من حديث أبي هريرة: إذا أفدادكم بيده إلى فرجه، tokkoon keessan gizee harkaan gara qaama saala isaa gaduun hijaabiin walaa sitiriin, faqad wajaba alayhi alwuduu jen, wuduun irra dirqama tahee jen. Ummanni gareen warri gareen dirqama ta'e jen. وسأل حكيم بن عبد البر. قال ابن السكن: هو أجود ما روي في هذا الباب. وزعمت الشافعية أن الإفضاء لا يكون إلا بباطن الكف، خيس harkaati yoo qabata wudu'a diiga jen warri shaafiyoota، وأنه لا نقض إذا مس الذكر بظاهر الكف، gubbaa harkaati yoo tuqe hin diigu jen. ورد عليه المحققون بأن الإفضاء لغة الوصول أعم من أن يكون بباطن الكف جنان. أيه، لا دليل على ما قالوه من كتاب ولا سنة ولا إجماع ولا قول سابي ولا قياس ولا رأي صحيح. وأيدت أحاديث بسرة حديثا آخر عن شعبة عشر صحابيا مخرجة في كتب الحديث، ومنهم طلق بن علي. حديث hedduu qabaa. Kanumaafuu wudu'an diiga jechuu irratti jiranii uummanni kun. Hayyee, wudu'an diiguu jennaan nuti wudu'an diiguu yoo tuqee fedhinnaadhaan tuqee beekaa sossoosee fedhinnaan irraa baate malee wudu'an diiguu، كما ذكره الإمام الألباني رحمه الله. Akkuma Imaam al-Albaaniinis dubbate, yoo waa irraa bahe malee, akkami amma yoo reefu jennu san beekaa tuttuqee yoo waa irraa baase malee, fedhinnaan tuttuqee nyaanyaateetuma baay'ee fooquudhaaf wuduun hin diigamu jenneeniituma biraa deemna. Amma hadiisa lameen jamii waliif godhuudhaaf, kun hadiisni boodaa kun nama tuttuqee kaasee waan addaa takkaa'uu akka bishaan irraa bahu godhe irratti hammalama. Hadiisni duraa ammoo namuma akka harkaan tuqee. Hadiisni waliin dhabuu walitti wayyeessineetuma biraa yaana. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة ربي سرها جالته، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allah akkana jette: من أصابه قيء، namni haqqisaan isa tuqe, namni haqqisaan isa tuqe, haqqeen jechu ka qooqqifate, رغاف, takkaa'u funuun namarraa boo tokkoon funuuna jeniini, أو قلس, takkaa'u bulgaan isa tuyte. Bulgaa waan akka ijoollee irraa dacha'u takka fa'a. Akka isaa guutuus hin ta'e wooma amma gad liqimsan kan amma ol deebi'u tokko fa'a. Bulgaa jeniin. Hayyee qalas jechuun xa'aamun aw sharaabun yakhruju min albatni ilal fami. Waanuma gara afaanii tokko gararraa ol bahuun qalasa jeniini. Qalasa sanumaan jeniini je. Hayyee aw mazyun takkaa'u mi'aammi'oon maa'un raqiiqun bishaan qallaa tokko jenne mi'aammi'oon yakhruju inda mulaacabati nisaa'i yeroo dubartoota wajjin taphatan ka bahu yukhriju shahawatan daciifa fedhinnaa laaftuu takka baasee akkasitti bahaa je. Hayyee namni kun isa tuqe falyansarif haa garagaluu salaatarraa falyatawadda haa waddaatu summa liyabin alaa salaatihi jedhiisni kun eeganaa salaatuma isaa ka duraanii san irratti haa jaaru jedha. Yoo duraan rakkaa lama irratti wanni kun itti dhufe deemeetuma waddaatee deebi'ee rakkuma lameen san irraa kaasee rakkaa afran haa guuttatu jedhiisni kun. Summa liyabin alaa salaatihi jechuun akkasi. Wahuwa fi zaalika laa yatakallam haala deemee waddatuu kanaan keessatti afaaniin hin dubbanneen deemeetuma deebi'ee akkasi salaata isaa achirraa haa jaaruuhi jedha. Akhrajahu Ibnu Maajah. Ibnu Maajaahtu odeesse hadiisa kana. Wada'afahu Ahmad. Imaamu Ahmad hadiisni daciifa jeen. Wagayruhu. Namni birootilleen hadiisni daciifa jeen. Hadiisni kufaadha daciifa. Hujjaan hin godhatamuun. Isaan hin dhaabbatu jechuudha hujjaan. Kanaafuu hadiistichi daciifa ni kufaa. Salaata isaatirraa haa jaaru jechuun hin dandahamu. Salaata isaatirraa haa jaaru jechuun hin danda'amu. Fakkeenyaaf qalasninis bulgaan salaata hin cabsu, wudu'a hin cabsu. Qo'aafalleen ammas keessa maziyyii kana bichaatu wudu'a cabsa. Kunuu yoo cabse irraa garagalee eegasii waddatee salaata isaatirratti haa jaaru hanguma irraa haftetti haa guuttatu jechuun kun daciifa jen. Haalan dubbanneen deemee hanga haftetti haa guutu jechuun daciif. Yoo isaa salaata jiru maziyyiin itti dhufe salaata irraa baheetuma wadda'atee deebi'a malee nagahatti deebi'uu hin danda'u. Kanaafuu hadiistichi daciifa hujjaadhaan hin godhatamu. Ragaa nuun ta'u jenna. وعن جابر بن سمرة جابر بن سمرة أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم قربان نبي خين قافته أتودوا من لحم الغنم أتودوا نيود الدم وكمجين من لحم الغنم فوري ترى فوري ونياد نيود الدم وكمي يا نبي ربي نبينا عليه الصلاة والسلام قال إن شئت وفيت ودد جين قال تودوا من لحوم الإبل فون قالات الراهوني ودد ينان قال نعم أيام فون قال إرا وددو yoo feeteen qabu foon gaalaa irraa waddatuun dirqama waddadhu. أخرجه مسلم. حديث مسلم توديس. والحديث دليل على نقد لحوم الإبل للوضوء. فون قال وضوء ديك جتشرت حديث نرقادا. وأن من أكلها انتقض وضوءه. نمن فون قال نياته وضوء نساني ديكم. وقال بهذا أحمد وإسحاق وابن المنذر وابن خزيمة واختاره الباقي وحكى عن أصحاب الحديث مطلقا. نمن هندي كان الرت ولي قال نجرا. فون قال نياتو وضوء نديك. فون نياتو وضوء نديكو. أيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أبا هريرة ربي سرها جالته قال قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي كين نجان من غسل ميتا نمننا مدو يديك فليغتسل حالكته هيجن ومن حمله نمننا مدو يباته فليتوضأ هاودته هيجن هاودته هيجن. أخرجه أحمد أحمد وديسه أيه والنسي نسيت وديسه ملي والترمذي ترمذي اللين وحسنه ترمذي حديث حسن قده. وقال أحمد إمام محمد نجمو لا يسوء في هذا الباب شيء. Hukmii hukmii kanaan keessatti hadiisnummaan tokkolleenuu sahihan tahuu. Hadiisni tokkoohu hukmii kanaan keessatti sahihan tahuu je. Isnaaduhu daciifa marfuu'an jenna. Sananni isaa marfuu'an daciif. وقد يحسن وقد يحسن لغيره رواه أحمد لغيره حديث بروتين سدركا حسن التنزك وقد ساعه الشيخ الألباني في الإرواء إمام الألباني نمو إرواء خيزتي صحيحة جين حديث نخون نمني نمدو يليك سنو معني لكتا يجو سنو معني ودت يجو ملي واجبين نادام تيجن واجبين نادان ودو ديغ جني ودتن Hayyee qaama dhiqatu namarra dirqamsiisaas jeniin dhiqatanii sunnoomaan dhiqatuun numa danda'ama jechuun. Hayyee عن عبد الله بن أبي بكر عبد الله بن أبي بكر ترى ربي ترى حاجالته مال عبد الله بن أبي بكر رضي الله عنه أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب خيست نجرج كتاب رسول الله كتب خيست لعمرو بن حزم عمرو بن حزم يتيف ألا يمس القرآن قرآنا تكنجتون إلا ظاهر أي إلا متوضئ نما ودأته ودوء قبو مالي رواه مالك مرسلا إمام مالك مرسل قريت وديس وصله النسائي نسائي نمو نبيتي والمتنس وابن حبان ابن حبان اللي وهو حديث نخون معلول اللي فما دا تقارا كبا تقارا كبا حديثي حجة ننتهو ضعيف مادان إلا لأن تقامي تجرا خنافو قرانا تقين جتون إلا طاهروني غنا تكاو حديث صدر حسن غيو جنس إلا ظاهر جتو إلا مؤمن جنتهن نما مؤمنا ملئ نمني خان قرانا تقيني لا يمسه إلا المطهرون ورا مؤمنا ملئ خان تقو جتو دا آيان نمان سنوجن أما ودتني طهاران تكون بريدا طهاران قرون بريدا يرو طهاران قبن ديزني بروتيس دفه وان تيف قرآن قراني يرو مطهارا قبن ودوا قبن قرودو بريدا يرو ودوان قبن يو قراتل دل سند حرامنان قبو خون كافرين تكون جيتشو ملي مؤمنا فماتي متي أي حديث أبا هريرة خيس النبي عليه الصلاة والسلام مؤمنين نجس والنبي أبا هريرة جيف جيتشه إن شاء الله فنوف قاسم الرتي.